Ijoollee lakkaa'insa wartedha. Me eessa eessa qalloon waan akkana lus jettu wayti wama kun afaan mucaa afaan isaa keessa gangalata kun afaan intala kana keessa wallaahi gangalata lus keessa hikitti Anaa boontu ani wanna tokko sitti ba'a. Anaa boontu wanna tokko sitti ba'an. bu'i gada bifti annaanaan jedhamu waan jechuudha gadi bu'i bifti gadi bu'i annaanaan bu'i gadi annaanaan jedhamu bu'i gadi jedhama habibti annaanaan raffamu habibti kana hunda leenca bu'i nama raafti leenca baargi terkaan fudhatina naannoo fakkale namni akka faluu dinnaa muxxee jiru biyya barbaadee dhabeen haasa'e Habibi malu kaki qeerroo itti maqaa keetii qeerroo gaafattee ilmaan abbaa jifaar fuuchuu jechuun ati wallaahi hin jiru hin gowwoomin boontuu miti boontuu jechuun dhaggee bargoo nama siin malu miti diqaalaa yaa diqaalaati innaatitti bada saree wama si jawwisi nama si baalaa jechuusi giiftii jaallattee itti kennitee kaati ati asirratti keekuu jechuun baay'ee ani sitti saalfadhe bar ilma dhiiraa taasanu ilmi dhiiraa waan namatti kenne namatti hin deebisu zibaalaa haadha keetii kana afaan kan keessa dhaqeetti nagaa dhugaa haadha keetii ammas immoo dhaqee bira boontu wajjin siin jedhu ati giiftii kan kee dhabadhu tamaan abbaa feetu hojii dhabadhu yoo dhufee sii kenne furadhu harkaa namicha sarii guys ragataatti mudda amma talaga amma taraan intala ragataa si wallahi muddeesii mo boodeen isin ergashi lakkoofsa koo qabdu taasha muddeesii kanaan na bira dhufeera isiniif an ergamu dayyo intalli shaarmutaanan zinaan hojjannee bar halaala rabbiiti halaalu wal halaalu shalleetituu dhiira tokkon arginammoo wanaataa arta baangaali malee dhiira oromoo nagarre an halaala rabbiitii nan argee bar akka kee lafatti samaari ani am qonchiyye abibti intala baaji faraa am oromoo kutaa kudha tokkoon nan bareedaa bar kanaaf dhiirri ganama qabna godhu hunduuna qabmasuu barbaada aychaalim gin ayoonim abbaan qabmasu akkaataa qaba akka qaba wasaak naga keeti qeerroon keenya akkana qeerroon keessi dhiisee anumatti leenca guuraa ture bar ila ammaa wadan miira keessa jira leenca gali dhiisuudha obona yaa rabbi kennuufi jedhaarala yaa rabbi barkaa baas yaa rabbi leenca tokko si argatee moo si dhabee ati of course wayyoo gaarisan takkaana barreessee beekuun kolfinaa daba sayyuu moo viidiyoo isirratti waraabee ture viidiyoon isirratti waraabee waan itti bu'aa viidiyoon imimmaan buuseetti erge itti naan guddachuu fi bar amboos nan bareeda taa'us nan bareeda alhamdulillah dhagaa koomentii dubbisaa rabbeedhaati koomentii dhuma qofa dubbisaa koomentiin negatiiviin isuma tofii kennatee tiimii isaati koomentiin hundinuu ayii sirqaa nyaattee beddee jedhuun ayii minaamin jedhu an koomentii dubbiseen kolfaa oole wallaahi laazim abbaate namni na jaallataan nama namni jaallatu rabbii yoo jibbe nama rabbi jibbe namni jibba beette nama namni jaallatu nama rabbi jaallatu an sii galee garuu alhamdulillah rabbi laalamiin miliyoona furii adaraa qeerroo kun wallaahi wanti garaa na yaate bituun birrii sana keessaa baafadhee lafaan bitadhe silaadha lafa qeerroo jedhetti waan ani oromoodhaaf an kenne kana kan na gubaa jiru shi silaa garaa kee gommeessee mana irratti jaarradhee gara kee karaa jira jedhanii fiduudha. Akka imaal tokko ammallee nagaa gaafadhu harkaa fudhadhu leenca. Kayetti deebi'u maayilaaf yoo jedhuun lubbuu koo nan jedhe nagaatti deebi'a lubbuu koo jedhuun wallaana lubbuu koo jedhu namni fa'aa maal lubbuu koo jedhu boontu akkanuma namarra gadhe haasaa bicha waliin guurin jedhe Samiraa galchi. Duuchi Samiraa namni nama raggatu hin jiru. Raggataa intala shaarmutaa kana raggataa argiteemi ganni intala shaarmutaa kana raggataa yaaqi itti cabsan Samiraa galchiisin jedhe Samiraa. Tiimiin gorillaa kottaa gaayis tiimiin gorillaa anamma kana raggatuu dhufee adda taraanii kan qeerroo miti kan isin nama tokko buusisi Samiraa qeerroon raggatinaa intala kana raggataa intala shaarmutaa kana dhiisi inni bakkatti raggatamu qaba amma kasa Samiraa boontu nama tokko gad darbi Samiraa galchi. Qoy nama dubbataa odeetarallee kenni. Amma kana keessaa eenyuun intala kana beeku namni intala kana beektanu meemee lakkoo tokko dhaa'u nama tokko buusi Samiraa. Samiraa mee namni intala itti beekamu Ani jalaa gadi bu'aa Samiraa galchi. lakkoofsa lama An jalaa bu'aa isii. Koi. Boontu waa tokko qofatti hima boontu. waa'ee urjii Koi
Jiran kuno la cosa la vuoi intelligente to namicha immoo sinjaala dheedhi ammallee makiinaa leerkaa baafadhu leenca leerkaa baafadhu sinjaala xiqqaate. Warabbata kannaan ilaabi odee warabbata bar kanuma Iskayilaa kun jedhaniiti ijoollee warraa mucattiin kun seera yoom seera sitee mee Sila. akka isii Sila yeroo si mana mucaa sanaatii baata nuna raggataa oolte achii mana jette akka jettee na arrabsaa turte waraqata qeerroo fuutee jaafaritti ergite ani immoo an ergee dhiisee koo ammallee wanti jarribee kana jiru dura bu'anii daafuu maaliif barbaachisa sila akka waraqata na biraa qabdu ragaatti qabdaa eessa hojjetti mana bunnaa beekee hojjetu mana shiishaa qabsiisa shiishaa suudaaniidhaaf shiishaa qabsiisa samiiraan miirre gaa'e samiira barreeffadhu samiira ni Dhugaatii ijoollee isii beekamu naannoo isiin jirtu. ganni na eegi beeku na eegi na ganni kottu gani ragataa nama nan qabbaneessina ragataa maleettee mana uwwisaa maal taatan isin ragataa warri as keessa jirtan kun muutii qabadha nama arrabsuun beekanii miti muutii qabadha dhageeffadha isin jedha namicha nama maqaan isii Aashaa immoo maal jedhamteetti shaarmuxitti dhageeffadhu qulqurroon isii salee osoo mattaramee arsirraa ka'ee jimmatti galata tajaajila wallaahi lazii namichi naqalata kan jiru wanta biyyarraa inquufu jette salamuu quufu jette walfaa Qanii biyyaa baatu dhageeffadhu boontu qanii biyyaa baatu qurxurroo malee jiraadhu jettee qurxurroo harree murtee boorsaa keessa kaattee biyyaa baate jedha shaarmuxittiin baangaalee tudduu sab jechuu dhageeffadhu arraba beetame biyya arabaa kanatti dhageeffadhu biyya arabaa kanatti jechuudha baangaalee dhisii sanaa yeroo calqabaati bar kiyyaara fi kaarotii hunduu isii keessaa madaamiin bitatti bar birrii shashanii shaarmuxitti muxee zawaadii innaa sheddirdaanna baanga wannoon jechuun arabni kiyyaara kaarotiin beekee qeerroon kaleessa walitti araaramne mana banattee bar birrii mucaa keenyaa deebisuu qabdeetti natti gudditti bar dhageeffadhu osoo jechuudha wallaahi billaahi muxxeen boontu gallakkifamtee muxxeen boontu hudduu ta'e caalaa bareedde innaa shaarmuxitti fuula kee caalaa bareedde muxxeen boontu ajootii wasaka muxxeen gallakkifamuun birqiidhaati muxxeen isii gubbatti buddeena nyaatawoo barbaade jechuudha wasaktitti arsiin jibbee namni guutuun jibbee bar namicha amma dhuftee boontu korte boontu nuyi hin jirraa habibichi sallee hudduu si sallee sitti uffeessinee irraa buuta shaarmuxitti hudduu zawaadii. Warabbal taa'uurra waramnanitti Taaptaan godhaa gaayis koppiliinki godhaa viidiyoo ajaa'ibaa achiisanii baasaa. Intala hudduu zabaadii intala hudduu horii jechuudha intala hudduu urgoo hudduu zabaadii gootee jechuudha. Arraba barii bal'aa. Arraba laftaa badee bar wallahi sila mana ragataa dhaqee bare kana nama ragatu. Dubaay keessa jechuun shaarjarraa ka'ee qulqurroon isii sale firiir maraaraa mormaa argaa jedhan osoo walitti hidhamee makaramee jechuudha namichi warri raggatan lakkoofsa tokko ergaa lakkoofsa warri nama raggatan lakkoofsa tokko dhageeffadhu qulqurroon isii sale jedhan dhageeffadhu qulqurroon isii salee muxxee isii keessaa gadi bee guutuu bashiita qaba jedhan maaliifi akka malee muxxeen isii bashiitaa godhattee jirti maaliifi namni kun waan saluu fi muxxeen isii bashiitaa qabdee amma du'uuf deemti akka fi waan beekti jirti. Afaan kanaaf akkana bal'ate afaan siisee mana naasoftu oomicha takka keessaa eegate maaltetti beektaa sana jeta wallaahi an jette inkittaanan ni jette ani quufu itti bar dhiirrina quubsun jiru akka jedhaa turte eegate aydaabii ijoollee baay'ee dhiirrina quubsun jiru jedhaa turte wallaahi. Barra jenne yaa ummata awwan arrabsina jenne bareeche jenne kun ardinu dhaggeeffata haaraan akkanne itti cabsa biiftii mana gad deebistee haadha koo arrabsaa turte ana dhiistee haadha kiyya arrabsaa turte anqeerroodhaan araarnee waliin foondotti gala deebisee haadha siiti. Jala wajjin argina nama tokko muhiim qaba dhagaduu jiru abbaan ragataa dandeessan gotaa ragataa. Eeganan sodaatanii callisaa as keessaa gadi baay'ee sannan sodaatanii miti callisaa ta'amuuti irraan balatan eeganan sodaatanii ajjeessa. Muxxee haadha siyaasaa shaarmuxitti dheelloo abbaa isii caaltee isii nama arrabsitu wasayni jechuun wasaka argaa wasaka anduraa eessumatti isii arrabsa jedhee suusii natti jira wallaahi shabakan naa dala guute. Wara balkaa wallaahi itti guddaa naa shaarmuxaa kana fa'aan bal'aa godheedha.
Ofaan laastikii meetira 12 ta'uu kana ofaan banaa oolee bishaan itti dhugaate. Ragataa warri ragataan hindeessan lakkoofsa tokko Bishaan itti tokko dhugaate bakka hunduu haadha siddodhamu diqaalaa kana. Namni burcuqqoo keessaa shaayii dhugaa miisii ragataatti cabsaa gaayis ilaa dhaggeeffadha allee cafu deena raffamaa jira tuuteen koo bakkeen bahin jechuudha daabboo jira dhani isiin immoo jechuudha xiyyaaraa fudhattee na arabsaatti innaatish tibbada Abboona shaafishi koo wallaahi Dabarkaa fudhatuun beekumsa malee wallaalumsaati boolee sadee bakka Mara. afaan wabboo kana immoo sirraan wali qabaanii ni diqaalaa kana sila bulookina godhan sikeendi tokkotti na arrabsuudha jedhee shaarmuxaa kan innaataa dubbadaanna. Masaxabaa bangaadheeniif Suudaanisitti boobboo sitti boona. wallaahi yeroo fincaan na qabe silaa afaan sirratti fincaa warabbal kaaba indi wallaahi sarraa keenyaa si godhaa Samoona kana jechuun ani beekee biyya Suudi Arabiyaa keessa jiraadha. Qabbanni seenee jira beekte amma tikkeetti erguu fedha dhuftee hudduu tiyaa haadhiitu qabbana kana keessa dhiqatu bishaan natti qabbanaa jira. Dhuftee hudduu haadhiitu utuu wanti gaarii na arrabsite utuu saree gaarii bukookoo duddee jedhanii bar Adamma mana siina kuda namtichi na blookeera dhaggeeffadhu obboleettii koo yoo barbaadde lakkoofsa koo kenniif ishii lakkoofsa sii qabdamti lakkoofsa koo kenniif lakkoofsa kan koo naa nu didde lakkoofsa naa nu didde ani dhaggeeffadha eeroodhaan asitti waliin garaaramneerra dhagaa eeroodhaan garaaramneerra garuu inni giiftii ijoolleetti kenne ijoollee na arrabsiisaa jechuudha innaatish tibbadaanchi yeshaarmuu xaalit anillee heerumeellee dhiira arge atutuun heerumin mataan irriisi baase afaan si ballate afaan kee kana dhaalaa sin fuudhu namni bar ani immoo jechuudha laangoo fi bunan bareeda fiiltariin nufu nan bareeda buduu fiiltariin qoonjiyyeen diqaalaa fuula koo kana laalee leenca gadi guure kaamucaa እናትሽ ትበዳ አንቺ የሻርሙጣ ልጅ አንቺ የሻርሙጣ ልጅ ሻርሙጣ Qeerroo dhageeffadhu qeerroo waa'ee qeerroo dubbatiin maaliif jennaan qeerroo jechuudha dhageeffadhu osoo muxxeete dhargi fuula kee argee miliyoona meeqasitti ganna qaaba ወላሂ ሙጤ ኮቱ አርጌ ረቢ ቆመና ሙጤ የቱ ቀመሰ ኢብሱን ቢላህ ላዚም ጃርቱ ፊ ገነሴ ነሚና ፉዳ ረቢ ቆዳ ጋሪ ነቲ ከኔ በራ namitti aashaa moo aashaadha maqaan isii ka dhuga aashaadhaaniin beeka feesbuuk irratti beeka maqaan isii aashaadha dhageeffatu sitti hima isiin jettu wallaahi summa wallaahi dhiira arsii ka harree sadutanitti heerumte dhiirri arsii hudduu fi muxxee ishii saree kunnen gahuu natti xiqqaata qulxurroon jettee baaletti heerumte deemtee amma ijoolleen baaree mukaa salaa jirti muka itti keettee muka qorqoraa manaa kana gartee qarqaraa makaa muka isaa salaa joollisatti dhiibanii jechuun isaa salu jira dhiirri arsii qulxurroo arsii bakka Maaliif qosaashonni በኢየሱስ bar yeroo hundee ijoollee arsii ilaabiyu ijoollee arsii ilaabiyu jettu ijoollee baalee ilaabiyu itti bar qeerroon baalee dhaga kanaaf fuulte qunxurroo qeerroodhaan wallaahi qunxurroo qeerroo ani hin argine kunoo sila mana namaatti argaa bifte si keessa kaa'u kaa jirma sana si keessa kaa'u kaa xiyaara ta'e amma baaletti heerumte amma ijoollee dhageeffadhu qunxurroon arsii bakka dhangeenye bakka dhagayaan jiru natti xiqqaateette amma baaletti heerumte ijoolleen baalee jechuudha mukaa saluu jirti muka bitattee maqarqaraa kanaaf ijoollee arsii jibbite I love you ijoollee baalee jetti bar I love you dhiira baalee jetti bar anchi ibsi naatish tibbada gosi akka keetti taadha koo arrabsa anchi sharmuxaa liti sharmuxaa ati suudaanii dudduubbeessi koraa jirtu koramtu qeerroo nateetu qeerroon araaramee maaltu haadha kee galchee waa'ee koo achirratti na haasofsiis diqaalaa liti kadhattu kottu sarraatinyaa kee wabbaatii kottu mana koo kana keessa ganama yoo taradde reyaala shantama sii dhageeffadhu boontu amma dhageeffadhu muxxee isii jechuun muxxee namitti aashaa tanaa jechuun waarniingiin ji'a afurii irra kaa'ame jedhan maaliif inni ajoofti waarniingii irra kaa'ame irra jira sanamuu hin dandeettu kanaaf nama arrabsiti deemii kooppiliinkii gosa isin ijoollee arsii miti arsii keessatti dhalanneesi isin ko shamarran arsii jaallattu bar an shamarran arsii I love you isin shamarran arsii jaallattu bar eeggadda shamarran arsii itti arrabsaa turte jechuudha shamarran arsii babbareedduu kan fuula konkonaa wallaahi kan lafti biratti bareedu bar shamarran arsii jechuun kun jechuudha gandoo fi dhiiftee ganda nama biraa ajajaa turte dheengadda harreen jechuudha adhallee giiftii dhaattee ganda biraa ajajjee jechuudha qunxurroon arsii sadandamee diqaadha anchi qunxurroon arsii amma takka dhageeffadhu sitti ma duraan jechuun yeroo calqabaati bisii jechuun haati isii manatti dhiistee bishaan waraabuu deemte harreen isaa durummaa irraa fudhate harreen buukaruu harreentu durummaa irraa fudhate namitti ajooytu muxxee zabaadii ganama jechuun muxxee isii keessaa baaldii lammaan kaa lama muxxee zabaadii keessaa nyaattee kaatii barfuudha.